Macaafi qulqulluu maal jedha? Namooti baay'een maallaqi madda hammeenyaatii jedhu. Macaafi qulqulluu garuu akkas jedha. Maallaqa jaallachuun madda hammeenyaatii jedhee nu gorsa. Saduraa Xiimotewos boqonnaa 6:10. Garaagarummaa isaa sirriitti hubadhu. Maallaqi harka kee keessa yoo jiraate eebbadha. Onnee kee keessa yoo jiraate garuu balaa guddaadha. Waaqayyo akkati rakkinatti haftu hin barbaadu. Waaqayyo badhaadhummaa kee barbaada. Kanaaf macaafa keenyaa boqonnaa 10:22 akkas nuun jedha. Eebbi Waaqayyoo nama badhaasa. Badhaadhummaattis rakkina hin dabalu jedha. Hiyyeessa ta'uun qajeelummaa miti. Harka namaa ilaaluun qulqullummaa miti. Tasalonqee boqonnaa 3:10 irratti akkas jedha. Namni hin hojjenne hin nyaatiin jedha. Kanaaf jabaadhu hojjedhu. Maallaqa horadhu. Maatii kee gargaari. Mootummaa Waaqayyoo babal'isi. Namoota rakkatan gargaari. Maallaqa hin tajaajiliin. Maallaqi si haa tajaajilu. Egaa ati hoo maallaqi harka kee keessa moo onnee kee keessa jira? Komentii irra naaf kaa'i.